Gootota Oromoo isatti koomandoo tooree tottooba'a haawusoo nasiroo duuleen faaka hawwasii leenjisoo dhiigaa harka laachuu dinnaan harma muran harka kennuu dinnaan harka muran sanyii balleessuudhaaf isa garaa biintuudhaan adamsan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلمان أرومو صدركا إدل الدنيا رت أرجمتن هندا كيسن نجين كي أوان كانون نرمد إدو سنجت نتيجة نرك أبو سنجتة دام سكيا كنا نران كنا دبر فتشو بربادو كنا شير ولي يقولون ولي فتشاسون إلمان أرومو داسبورا هندا كوميتي أرومو هندا برا أكك جيتش كي يكون ناقوف دام سكيا كنا كسين لاجيش تنيف كبجان سنجافتشا أروموني إلمان أرومو بيجيكيس جرانيس akka waan kana sirriitti dhagaanii hubatanii waan kana irratti qaamni dhugatti ilmaan Oromootii fi ilma namaatiif yaadu kamu akka qindoominaan dhiibbaa gaggeessuu ka danda'u dhiibbaa gaggeessuun irratti hojjechuu ka danda'u irratti hojjechuu fi hatattamatti ilmaan Oromootii fi obboloonni keenya qaqqaaliiwwan keenya jechuudha mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararaa fi cinqaa fi dhukkubaaf saaxilamuu fi jireenyi isaanii gaaga'amaa fi gaafii keessa obboloota keenya gaafii keessa seera kana jireenyi isaanii kana akka hiddaan furmaata argatu furqoon isaanii kun nuti ilmaan Oromoodha maal gochuu dandeenya maal godhuudha qabna ka jedhuuf waan tokko tokko isin hubachiisuudhaaf dhufe jechuudha. Yaa ilmaan Oromoo egaa ka akkuma beekamu namni jaalateetii miti kan mana hidhaa san keessatti dararamaa jiru jechuudha. Jaalateetii miti ilmi Oromoo ilmi miskiina ilmi hiyyeessaa dhiiga tufaa du'aa jira. Dhiiga tufaa jiru jireenya isaa dhabaa jira. Ilmaan Oromoo ijoollee xixiqqoo sabiyyii xiqqaa guddaan ilmaan Oromoo jumlaadhaan gara jabinaan mootummaan Saudi Arabiyaa fi mootiin Saudi Arabiyaa mootummaa zaalimaa fi mootii zaalimaati jechuudha. Seerri idil addunyaan tumatte biyyoonni kaafiraayyuu biyyoonni kaafiraa seera tumatan qaban. Seera mirga lamaa kanatti qaban. Ilmi namaa nama ta'uudhaan kabaja qaba. ilmi nama akka kee ji'a sagalitti dhalate rabbitu kabajatti godhe nabella adamin jechu abbaa keenya rabbi kabajatti godhe hundaa ol isa caalchise beekumsa kenneef kara feetonoo ka deemtu taate har'a obboloota keenya kanarratti gochi irratti raawwatamaa jiru dhiibbaan gama mootummaatii fi gama mootii Saudi Arabiyaatiin irra gahaa jiru kun gocha gara jabinaati gocha naatoo hin qabne kabaja ilma namaatiif dhabu ilma namaa ta'urraa kabaja dhabe jechuudha. Haywaanaa gadi haywaanni tiikfamee bobbaafamee nyaatee oolee galgala gala hin galchan kabajaan jechuudha. Ilma namaa kana hanqisan ilma namaa ka rabbiin kabaja itti godhee uume kana jechuudha. Har'a ilmaan Oromoodha. Rakkoon obboloota keenyaa kun eega mootummaa Saudi Arabiyaa ilma namaatiif kan yaadni taate eega mootiin biyya Saudi Arabiyaadha ilma namaatiif kabajan qabaanni taate seera fi heerri mootummoonni addunyaa irra walii galan ka Saudi Arabiyaan mallatteessite jira. Mootummaan Saudi Arabiyaa nuti daasbooraan ilmaan Oromoodha kan biyya alaa jiru. Hawaasni Oromoo biyya Jarman qophaa'ii kai. Oromoon biyya Ingiliz jirtan kaa. Oromoon biyya Ameerikaa jirtan teessanii boo'uu miti. Teessanii koomentii fi yaada kennuu miti. Kaatanii iddoo furmaanni jiru balbala furmaata quqquu danda'uudha qabdan. Hawaasni Oromoo Kanada jirtan ilmaan Oromoodha biyyoota lixaa keessa jirtan Awustiraaliyaa, Hoolaandiin, Norwee, Suudiiniin, Faransaayii, Beeljiyeemiin, Hoolaandiin bakka hunda warra ilmaan Oromoo biyya alaa jirtan kan gartee sagalee keessan gabbaatanii dhageessifachuu dandeettan hundi keessan waa tokko qofa naa godha. Wanni isin naa gootan takkittiin obboloota keenya kana takkaan hidhaadhaan ubaasaatii biyyatti nu galchaayyuu miti yoo kan danda'amne ta'e jechuudha. Seera booji'amaan tokko addunyaan itti qabattu jira. Saudi Arabiyaan mallatteessitee jirti. Biyyoonni diktaatara kamuu mallatteessanii jiran. Booji'amaa lola irratti yoo booji'ame seera ittiin qabamu jira. Seera Jeeneevaa mootummoonni addunyaa irratti tumanii walii galan jechuudha. Seera akkasuma hidhamaan tokko yakkamaan tokko biyya keessatti yoo yakka dalage yoo hidhame seera ilmi namaatti qabamu jira. Mirgi hidhamaadhaa eeggamuu qaba ka jedhu ka mootummaa Saudi Arabiyaadhaan mallatteessee jira jechuudha. Hidhamaan tokko yaala argachuu qaba. Nyaata argachuu qaba, ispoortii dalaguu qaba, barnoota mana hidhaa keessattuu barnoota argachuu qaba, bu'uuraalee gurguddoo addunyaan dhaaf biyyoonni Arabaas ta'ii biyya Chaayinaas ta'ii Afrikaas ta'ii biyya Awurooppaa kamuu mootummoonni addunyaa ka irra walii galanii mallatteessatu jira jechuudha.
ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan hundi keessan imbaasii Saudi Arabiyaatti suuraa isaaniitii fi viidiyoo isaanii ka dhiiga haqqisan hunda isaaniitti nu galcha. Ameerikaa imbaasii Saudi Arabiyaa ka Ameerikaa jirutti, ka Jarman jirutti, ka Hoolaand jirutti, ka Jeneevaa jirutti, ka Ingiliizii, ka Landan jirutti bakka hundatti daasbooraan ilmaan Oromoo biyya alaa jirtan yoo rabbii sodaattan yoo dhugatti Oromummaa walitti qaqqabaannu taate kaleessas akkuma kaleessa gabbaanee daawun jechaa ture san akkuma kaleessa baanee biyya alaa kanatti hiriira isaa ta'uuti siyaasaaf illee bahaa turreemi garuu kun siyaasaa miti lubbuu ilma namatu gaaga'amarra bu'aa jira lubbuu ilmaan Oromootu badaa jira lubbuu ilmaan Oromoo qaalitu badaa jira dhukkubaaf saaxilamaa jiran dhukkuba irra deebii fayyaa hin qabne yaala argachaa hin jiran nyaata gaa argachaa hin jiran kunuunsa gaa argachaa hin jiran qilleensa argachaa hin jiran qulqullina qaama isaanii eeggachaa hin jiran rakkoon ilma namaa jireenya bu'uuraaf ta'e ilmi namaa tokko jiraachuudhaaf bu'uuraalee argatu hunda ilmaan Oromoo kun argachaadha hin jiran kakun siyaachisu ilmaan Oromoodha yaa angoota mootummaallee yoo taatan biyya keessatti ilmaan Oromoo biyya alaa jirtan imbaasii Saudi Arabiyaatti duratti ba'u tokko kana. Inni lammata falmaa mirga dhala namaatiif warroonni falman dhaabbattoonni falman kan akka Human Rights Watch, Amnesty International, IOM, UNHCR gurguddaa mootummoota addunyaatti hiriira yeroo baatan daasbooraan biyya alaa jirtan ka Oromoodha. Imbaasii Saudi Arabiyaatti illee xalayaa viidiyoo suuraa erga galchitanii irraa baatanii imbaasii Ameerikaa ka Ingiliis Jeneevaa United Nation bakka hunda duratti xalayaa galcha. Ilmi namaa akkanatti hin qabamuu qabu. Ilmi namaa kabaja isaa malu akka ilma namatti argachuu qaba. Seerri idil addunyaan tumatte tikfamuu qaba, eeggamuu qaba. Dhiittaan mirga namaa gochoonni gochi gara jabinaa obboloota keenya irratti raawwatamaa jira. Ka jedhu kana Amnesty International dhiibbaa godhuu danda'a. Ka biyya hundatti akka galchinu taate. Xalayaa fi suuraa viidiyootti garsiista jechuudha. Jarallee dokumenti hunda qabsiisteetti kennitaa jechuudha. Akka waan kana jala jarri deemanii jala qoratanii irra gahanii wanti kun akka furmaata argatuuf eega mootummaan Itoophiyaadhaa hin fudhadhu jedhe obboloonni keenya du'uun qaban sarvaayiv gochuu qaban jireenya isaanii lubbuun jiraachuudhaaf isaan kana dhaqqabuu danda'u qabu. Biyyattuu hin galin biyyattuun hin deebisina lubbuudhaan jiraachuu manuma hidhaa san keessa yaala argatanii yaala qabanii yaalli dhoggamee nyaati dhoggamee dhukkuba daddarboodhaaf saaxilamanii gogaan isaanii badee dhiiga tufanii dhiiga haqqisaa jirani ka jedhu kana sirritti itti beeksisuu fi itti himuudha qabnaa jechuudha. Qaamota mirga dhala namaatiif falman UNHCR isaa ta'uuti IOM isaa ta'uuti maaliif IOM isin jechuu danda'e wanta kanaa qabadda. Mootummaan Itoophiyaa baqattoota hidhamtoota obboloota keenya kana yoo ka biyyatti deebisuudhaaf dandeettii ittiin qabaanne dandeettii maallaqaa akka ittiin qabaanne taate addunyaa kanarra warri Ameerikaa deemtan warri Kanaadaa deemtan warri Awustiraaliyaa fi Awurooppaa kaambii baqattummaa Keenyaa Ijipti biyyoota garaagaraa irraa deemtan hundi keessan namni Ijipti irraa fuudhee qaamni Ameerikaa si geessisuun IOM'dha. Ka tikeettii sirraa muree si danda'ee si galchu. Lammii tokko biyya tokko irraa fuudhanii biyya tokkotti gagalchan baqataa eenyummaan isaa beekamnee fi rakkate qaama isa kana galchuutu jira jechuudha. Bara 2012 lammiilee Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa waan mallaqa hin qabneef IOM'tti iyyatee IOM'n akkana galchaafii ture jechuudha. Kana sirriitti beektan. IOM'n waciisan kabar godhe lammiilee tana kunuunsee maallaqa ammallee tiraanspoortii biyya isaaniitti galanii haala mijeessee fi haala ilmi namaa kun ittiin maatii isatti galuuf qaama dhaabbata mootummoonni addunyaa dhaabbatanii jechuudha. Qaama kana duratti hiriira baanee warri Oromoon biyya Awurooppaa jirru kan biyya Ameerikaa fi Kanaadaa jirru iyyachuu fi xalayaatti galfachuudha qabna. Kun dirqama. Yoo nuti kana hin goone yoo nuti arra isaanii sagalee hin taane bor ni sheenofna seenan nu gaafata. Oromummaa walitti malu jiraachuun maluu fi hin taa'u jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf yeroo odootti hin kennine koominiitiileen Oromoo Minisootaa keessa jirtan kan biyya Jarman hawaasni Oromoo biyya Jarman jirtan waldaaleen garaagaraa kanarratti torbaanuma kanaa fi torbaan dhufu keessa hundi keessa torbaan gaddeemu kana keessatti akka hiriira wal fakkaataa ta'e guyyaa tokkotti addunyaa kanarratti baanee obboloota keenya kanaaf sagalee ta'uudha qabna. Please share naa godhaa dhaamsa kiyya kana. Daasbooraa Oromoo biraan naa gaha. Yoo dhugatti ka Oromummaa walitti qabaannu taate
yoo dhugatti gartee dhukkubni rakkoon gaaga'amni lubbuu obboloota keenya akka nu yaachisu yoo kataatu taate obboloota keenya kanaaf sagalee ta'uun nurratti dirqama jechuudha. Inni biraan mallee kan isirratti sidii dabalu tokko. Obboloonni keenya kun rakkinaaf dhukkuba daddarboodhaaf saaxilamanii jiran. Lubbuudhaan akka isaan biyyatti galaniif yoo dhukkuun siyaasa miti. Siyaasarraa bilisa. Mootummaan Itoophiyaa yoo dhugatti shiraa fi sharrii ka keessaan qabanne taate ilmaan Oromoo sablammootatu keessa jira. Uummata biyyattii sanii hundaaf hiriira hayyamee imbaasii Suudi Arabiyaa magaalaa Finfinnee keessatti argamuu fi magaalaa Finfinnee dhaabbata Afrikaa Yuuniyeenii duratti uummanni lammiin Itoophiyaa magaalaa Finfinnee keessatti hiriira bahee akka jedhuuf hayyamamuu fi qaba. This is no politics. Kun siyaasa irraa bilisa kun jireenya lubbuu ilma namaati jechuudha. Biyya ambaa keessatti mirga argannee obboloota keenyaa sagalee ta'aa jirra. Yaa Oromoo dhaggeeffadhaa. Garuu biyya keenya karra dhalanne keessatti dhaabbata Afrikaa Yuuniyeenii jira. Dhaabbata gamtaa Awurooppaatu jira. Ka bakka Afrikaa Yuuniyeenii, Iroopiyaa Yuuniyeenii waajjira achi qaba. UNHCR'n waajjira magaalaa Finfinneetti qaba. United Nationiin akka Afrikaatti teessoon isaa magaalaa Finfinneetti akka Afrikaatti. Maaliif teessoo mootummaa Afrikaa waan taateef magaalaa dippiloomaatota addunyaa waan taateef uummanni lammiileen biyyattiidha biyya keessatti mootummaan miidiyaadhaan yaamicha godhuu qaba. Miidiyaa isaatiin silaa yaamicha godhee mootummaan Itoophiyaadhaaf lammiilee Itoophiyaa irratti gochi raawwatamaa jiru dhukkuba daddarboodhaaf saaxilamaa jiran kun akka dhaabbatuu fi haalli qabiinsi hidhamaa tokko mirgi ilmi namaa tokkotti qabamu ka seerri idil addunyaa jette san mootummaan Suudii fi mootiin Suudii akka guutaniif mirga namaa san akka kabajuuf ummannii fi lammiileen biyyattiidha karaa ittiin gaafatan kallattii ittiin gaafachuu danda'an godhuu fi qabaa ka jedhuuf hiriira magaalaa Finfinnee keessatti waajjiraalee gurguddoo mootummoota addunyaa duratti ummanni akka ba'uuf mootummaan hayyamuu qaba. Yoo mootummaan kana hin goone dhugaa dubbachuuf lammiilee isaa kana dhumaa jiru kan murtii kana hundatti murteessaa jiru isuma jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa sadarkaa idil addunyaa irra jiru rakkoo guddoon ka jirtu mootummaa Itoophiyaa bira. Rakkoon mootummaa Itoophiyaa bira akkamii jirti? Ammallee irra deebi'ee isinitti himaa jira. Nuti amma obboloonni keenya kun biyyatti haaluu galanii ka jedhuuf gaafii jedhuuf nu amma wanni biyya alaa kanatti hiriira baanuuf wanni mootummoota addunyaatti Human Rights Amnesty International, United Nations, mootummoota Afrikaa Yuuniyeenitti, mootummaa Jarman, Hoolaanditti, imbaasii Suudi Arabiyaatti baanee iyyinuuf mirgi isaanii akka ilma namatti baradhaa keessatti akka qabamuuf kan dhukkubsatan akka yaala argataniif nuuf isaan kun qaaliidha lubbuudhaan jiraachuu qaban ka jedhu nama badhaa sirriitti ta biyyatti galchuu qulfiin harka mootummaa Itoophiyaa jirti. Yoo mootummaan Itoophiyaa qulfii san balbala san kan banne taate lammiileen keenya kun biyya Suudi Arabiyaa irraa galuu hin danda'an jechuudha. Mootummaan Suudi Arabiyaa to'atee jira hidhee jira. Erga hidhee lammiilee isaa kana ka fudhachuu danda'u. Mootummaan Itoophiyaa daqiiqaa sakandii takka keessa fudhachuu danda'a. Within hour isinitti himee jira isin durallee. Lammiileen kun lammii kiyyaami imbaasii Itoophiyaa dhaqee maqaan kee Ahmad lisipaasee xab godhee ganama san fe'anii galchan. Xiyyaarri Itoophiyaa yoo mootummaan Itoophiyaa yoo kabajata qabu jedhu taate mootummaadhaa miti. Ministeerri hajaa alaa Itoophiyaadhaa ministeerri hajaa alaa Itoophiyaadhaa AOM qunnamee mootummoota addunyaatiin mallaqan qabu lolo keessa turre zeeroo nyaannee jirraa lammiilee kiyya kana biyyatti galfachuu barbaada mallaqan qabuuti naa galcha yoo jedhe mootummaa Suudiyyuu galchuu fi danda'a bajeta isaatiin. AOM dirqama waan qabuuf AOM jechuun ka mootii ka mootummaa yookaan ka nama dhuunfaatii miti. AOM jechuun ka mootummoota addunyaati. Seeraa biheera qaba. Guyyaa takkatti halkan takkatti xayyaara dhibba kireessee AOM obboloota keenya hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jiru daqiiqatti galchuu danda'a. Wal sobuun hin jiru. Wanni propagaandaa politikaan oofamu hin jiru. Mootummaan Itoophiyaadhaa obboloota keenya kana hidhaadhaan baasii mootummaa Suudiitiin biyya kanatti haa dalagatanii jechuudhaaf dippiloomaasiif hin deemne bara. Jechuullee hin danda'u. Seeraa fi heera ittiin bulchu qabdi Suudi Arabiyaan. Lammii isaa galchuudhaaf
Leencoo baatii mana hidhaa tokko dhaqee nama meeqa tas keessa jira gaafachuu mirga qaba. Seerri Suudi Arabiyaa keessatti isa dhoogu hin jiru. Mana hidhaa dhaqee lammiilee isaa gaafachuu, lammiilee isaa lakkaa'ee maqaa jaraa barreessee iddoo dhalootaa maqaa isaanii guutuu kamaatii daataa isaanii guuree halkan takkatti imbaasii keessatti jechuudha. Liisii baasee maqaa jaraatiin tiraktara godhee piriinti koompitara dalaga. Maqaa isaanii irra barreessaa piriinti godhee liisii baasee kana fuudhee ministeera ajaa alaa fi mana murtii Suudi Arabiyaa geessee qaama poolisii bira jechuudha. Namni baluu jedhamu liisii baasee kootu bayi. Nama dhibba takka baasa amma qaxxata konkolaataa poolisiitiin fuudhanii dirree xayyaaraa keessan ni fe'ama Itoophiyaa gala. Kanaa achi qumaarri biraa kijibni biraa sobni tokko hin jiru jechuudha. Naa qabattanii kanaaf kan gartee amma rakkoo guddaa nutti uumee rakkoo guddaa nutti ta'e mootummaa Itoophiyaati. Mootummaa Itoophiyaatu gufuu nutti ta'e. Kanaafiyyuu namni yaada qabdan yaada keessan akka isin dabarsatan barbaada isin affeera jechuudha. Naasir Waliyyii si erga. Okay. Musee si erga jira. Kanaaf wanni nammallee irra deebi'ee isin jedhu obboloota kennaa kan Saudi Arabiyaa jiraniif irra deddeebinee sagalee ta'uu qabna. Hiriirri biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti qindeeffamuu qaba. Yoo nuti har'a isaan kanaaf sagalee hin taane Oromummaa nuti mannu jiraachuu hin danda'u. Isaan kana baraaruudhaaf Oromoon biyya keessaa fi biyya alaa jiru. Waloodhaan harka wal qabannee wajjin dhaabbachuudha qabna jechuudha. Sagaleen ammallee jiru. Sagaleen kiyya dhagama. Yeroo namni gubbaatti bilbiluu sagaleen bada jechuudha na fakkaate. Mee yoo sagaleen kiyya dhagame tokko na kenna. Okay. Amma sagaleen kiyya jira? Ni jira. Okay, ni jira. Ni jira. Okay. Namoonni yaada dabarfachuu barbaadan as jalatti lakkoofsa tokko na barreessaa. Wanti anammallee deebi'ee jedhu maalidha? Yoo dhugatti Oromummaa ka walii qabaannu taate. Yoo dhugatti gartee rakkoon obboleenya keessa jiran kun cinqaa, dararaa fi gaaga'ama lubbuu du'aaf saaxilamuu fi jiraachuu jidduu obboloota keenya jiran kana sagalee ta'uun dirqama. Manadhaa tokko keessatti odoo qaaman dhiqan dhukkuba daddarboo meeqa jira? Qilleensa argatan. Oksijiinii dhalaa sirriitti tokko hin jiru. Gocha gara jabinaa mootii zaalimaatu mootii zaalimaa mootii akkana garaa jabaate takka na garanu takka addunyaa irra jiru abadan mootummaa abbaa irree ilma namaa akkanatti hin dararu. Ilmi namaa kabaja namummaa akka biyya dachee sootanii akkuma seera ilmi namaa barreesse. Seera faranjii itti bultii bara jecha rabbiiti miti. Nama ilma namaatu barreesse. Seerri biyya Ameerikaa barraa'ee Ameerikaa uummanni Ameerikaatti jira ilma namaatu harkaan barreesse. Ameerikaan akkas Awurooppaa biyya feetee godhate jechuudha. Seeraan ala biyya Ameerikaa hoseetti akka Saudi Arabiyaa kanatti ni dhaltu. Kabaja qabda ilma namaa ta'uu keetiif. Ispoortii dalagaa qaama kee dhiqachaa. Xiinsammuu fi dhiibbaan sammuu osoo isaatti geggeeffamne. Dhukkuba daddarbuuf osoo isaatti lamne yaala gahaa argachaa. Waan silaa lubbuun tee barbaaddu tanayyuu si gaafachaa sii godhan. Biyyi Awurooppaa warri adiin. Nuti baqataadha gaafa biyya keenya irraa biyya kana dhufu seeraan ala biyya kana seenne garuu kabajatu tura. Kabajas nu godhanii yaala gahaa nuu kennanii nu nyaachisanii nu obaasanii nu uffisanii mana nuu kennanii kira mana nurraa baasanii yaala kennan nurraa baasanii waan beekan nu godhan. Biyyoonni Awurooppaa kunniif seeraan ala biyya kanaa seennanii garuu biyya keenya irra jiraachuu hin dandeettan akkana wanti jedhee tokko nu miidhan jiru jechuudha. Yoo seerri Saudi Arabiyaa akka jiru taatellee okay seera kamtu ilma namaa akka haywaanaa gaditti dararaa kan jedhu seera kamtu jira. Seerri akkas jedhu addunyaa irra jiru. Warri amma isin affeeru moobaayila keessa dalgatti godha. Moobaayila keessa yoo dalgatti hin goone isinii seenu. Yoo ani isin affeerillee isinis yoo ani isinii erge isinii seenuu hin danda'u. Telefoona keessan dalgatti godha.
Okay, lakkoofsa tokkotti kana barreessanii kilaboota keessatti argatu kana. Kanaaf rakkoon akkuma isinitti hime rakkoo guddoon ka jirtu mootummaa Itoophiyaa fi gama manadhaa keessatti yaala argachuu dhabuun, qilleensa argachuu dhabuun, dhukkuba daddarboof saaxilamuun itti gaafatamu mootummaa Suudaan Arabiyaati. Dhibbaan dhibbatti jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa immoo haala isaan biyyatti galuu danda'an mijeessuu danda'uu dhabuudhaaf itti gaafatamu mootummaa Itoophiyaa Abiy Ahmed jechuudha. Moobaala keessatti eeggachiratti gootanii yoo moobaala keessan cina gootan isin eeggee jira jechuudha. Kanaaf obboloota keenya kana kagaaga'amaa lubbuun isaanii du'ee jiraachuu fi du'a jidduu jiran kanaaf lubbuu isaanii baraaruu akka isaan sarvaayiv godhaniif daasbooraan Oromoo dirqama keessan ofirraa baha. Dhugaa isinitti hima. Yoo isaan kanaaf sagalee ta'e nuti wanni ammallee deddeebi'ee isinitti himu daasbooraan baanee isaan kana biyya mootummaa Suudii Arabiyaa gadhiisee biyya galchuu qaba miti. Sun itti gaafatamu mootummaa Itoophiyaati. Hayyama mootummaa Itoophiyaatiin alatti mootummaan Ameerikaa, mootummaan Awurooppaa, mootummaan addunyaa waan gochuu hin danda'e. Mootummoonni addunyaa garuu wanni godhuu danda'an tokko wanni sammuu namaallee seenu. Seera addunyaa kan Suudii Arabiyaan mallatteessite. Ilmi namaa manadhaa keessatti akkamii qabama? Akkamitti kunuunfamuu qaba? Ilmi namaa kabaja akkamii manadhaa keessatti argachuu qaba kan jedhu kan akka mootummaa Suudii Arabiyaan lubbuutuuf qaama dhiqachuu, yaala argachuu, qilleensa argachuu, gaagaamaaf akka isaan saaxilamneef feestaalaan ilmi namaa manadhaa keessa akkamiirra feestaalaan rafta. Ilmi namaa firaasha rafuu qaba. Bakka mana tokko keessa osoo hin taane namni tokko kilaasii tokko ka'uu guddate kilaasii tokko keessa nama lama mana magaazinni re'ee akkas hin jiru dhugaa dubbachuun magaazinni haywaanaa akkas hin jiru jechuudha. Kanaaf gochoota akkasiisan mootummaa Suudii Arabiyaa akka dhaabee lammiilee kanaaf ilmaan Oromootiif kabaja isaanii maluu fi rakkina isaan keessa jiran kana akka kunuunsa Jibriil telefoona keessa yoo cinatti hin goone naan isinii seenu yoo cinatti hin goone seenu telefoona. Kanaaf daasbooraan gadi baanee sagalee ta'uu fi qabna isaan kanaaf lallabuu qabna furmaanni akka daddafanii hatattamatti rakkoon isaanii kun furmaata argatuuf obboloota Suudii Arabiyaa obboloota keenya hidhaa Suudii Arabiyaa keessa jiraniif sagalee haa taanu. Egaa akkuma isin beektan odoo Oromoon meeqa beela'ee rakkachaa jiru. Okay. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sagalee keenya diaspora Oromoodhaaf ilmaan Oromoo biyya alaa jira. Nuti Oromoon akka sabatti akka uummata tokkotti obboloota keenya kanaaf maal godhuu qabnaa jette yaada anamma dubbadhee kana ala yoo yaada qabaatte. Maaliif nuti lubbuu namaa baraan. Wanni seeneef yaada baay'een qabu nuti beekta biyya kana keessatti hundi keenya rakkataadha. Biyyuma kana keessattuu nuti akka sarreetti ilaalamna beekta daaspoora irraa komii qaban. Akka wallaalummaa kiyyaatitti uumallee hin beeku garuu namni tokko baratee fi miti ka beekumsa qabaatu danda'u beeku. Akkamittiin nuti gaafa qarqaarsaa waan hundaafuu bira dhaabbannaa daaspooraa jiraatee biyya keessa jiraate nam hunda bira ni dhaabbanna nuti maaf nu bira dhaabbatuti dawarri daaspooraa kun maaf guyyama takka pikchara qabatanii warra mirga namaatiif falmu san duratti maaliif hiriira nuun ba'an guyyama takka bar guyyama takka guyyaa lamallee miti guyyama takkatti pikchara kanatti agarsiisanii mootummaa Suudiitti akkana godhaa jira mirga namaa sarbee jira. Akka nu kabaju bar hidhamuu nu rakkoo miti hidhamuu irraa rakkoo hin qabnu osoo nyaannee dhuunee osoo haakimii arganne egalee bareeda osoo amata dhibbaa keessa teette hidhaa keessa yoo nyaattee waan dhuyduu qabaatte rakkina hin qabu kun egalee wanni nyaattu jiru wanni dhuyduu hin jiru dibata hin qabdu uffata hin qabdu maa guyyama takka hiriira nuun baaneesi guyyama takka yeroo siyaasa sanuu akkasitti bakka mararraa halkanii guyyaa iyyanii maaliif nuti maan ilma namaa miti akkuma namni Itoophiyaa keessatti yeroo mirgi namaa sarbame achi biyya faranjii kana iyyaniif sanitti nullee nuti namaa miti jechuudha maaf hiriira nuun baane daaspooraa maa guyyama takka pichara qabatanii maa warra mirga namaatiif falmu sun nu jiraami imbaasiin Suudii ni jiraami Suudiin mirga namaa waliigaltee hin qabdu jechuudha bar jarrillee ilmuma namaati. Gaafa mootummaan biyya warri addunyaa kunniin jechuudha warri UN kunniin kabaji jedhaan waan dhibama yaalii rakkata rakkoo baasii hidhii rakkina hin qabu hidhamuun rakkoo miti gala.
garuu mootu jechuudha akkana mirgi keenya sarbamee addunyaan nuti addunyaa keessa namaa miti addunyaanuma akka nuti jalatti wanni kunniin minaamin kun nun argumoo akkam gaafiidha kunillee na. As biratti laa waan tokko bareechesii mala obboloota keenya Saudi Arabiyaa keessa jiran kamanadhaa keessa jiranii fi akka godhu jechuudha. Yoo abbaan iyyate ollaan nama birmata jettee Oromoon. Yoo ati saba keetirraa uummata keetirraa akka nama osoo obboloonni kee dhumaa jiran jumlaadhaan odoo jumlaadhaan akkasitti dararaa cinqaa kana jedhamne silaa waan ilmi namaa addunyaa irratti agarre argaa jiran kanatti sii callisee harka maratee taa'u kana addunyaa maaltu nagaa egaa abbaan inni iyyatan isii jechuu danda'a. Garuu nuti biyya faranjii keessa keenya qaamni itti iyyannu osoo jiru harka marannee taa'uun yakka olitti yakka guddaadha yakka seenaa keessatti itti gaafatamu jechuudha. Yoo dhugatti Oromummaa waliin qaqqabaannu taate akkuma ati jetti daasboora siyaasaaf ijaa turani garuu lubbuu ilmaan Oromoo kumaatamaan lakkaawwamaniif kanaaf maaf calliftanii gaafii hidhamtoota siyaasaa Oromootii fi gaafii hawaasa Oromoo idil addunyaa gubbaa jiru biyyoota alamaa keessa komii isinirraa qaban daasboora Oromootti isinitti himachaa jiran jechuudha. Daasbooraan kalee daawun jedhee siyaasaaf bahaa ture jechuudha. Har'a garuu lubbuu ilmaan Oromoo kumaatama meeqaan lakkaa'amu odoo nama dhiiga harkisu mirgi namaa akka kabajamuuf mirgi namaa sun akka kabajamuuf nuufillee akka mirgi kennallee kabajamu nullee Itoophiyaa san keessaa tokko Oromoo san keessaa tokko akka mirgi kenna kabajamu maa imbaasii Suudiititti UN duratti nu baanii kun olaanni kenna akkanatti Suudii keessa rakkataa jiranii akkanatti dhumaa jiranii akka nu kabajaman nu godha jetti yoo namni tokko tiriiran ba'an turre maanu namaa miti bar du'aa jirra guyyaa namni hin duune jiru bar namni lama sadi ka gadi hin baane ka suuraan isaan dhufne dhibamaan nyaata dadhabee namni badadu ka namni harkaan fuudhee ammaa mageessu ka qaamni saalaa ciccitee namni irraa fagaatee sodaatee dhibeen namarraa daddarbu kuni jechuudha. Maa nuti namaa miti ka Itoophiyaa keessatti nama tokko yoo Abiyyi ajjeese akkasitti ol bayanii booyanii nama tokko lamaaf gaafa nama hidhan biyya keessatti namni hidhame beeki waan nyaataan argata abbaa fi maatiin haalatan firoottan isaa nama biyyaallee taatu dhufee afaan keetiin sitti dubbata. Asitti yoo dubbatte saree kalbisiin jedhanii afaan keessa sidhaa kaballansi jaanjessa wanni sin goon hin jiru. Nuti ilma namaa keessaan nama tokko miti warri biyya faranjii jiran kun jechuudha. Maa nu tuffatamoo akkami garuu naa galuuti deebiin. Yoo mirgi namaa wal qixxaa'u falman nuufillee falmuu qaban. Wanni tokko laalu hawaasni Oromoo biyya Jarman amma fakkeenyaaf biyya Jarman jira. Hawaasni Oromoo biyya Jarman gaafa guyyaa 18 irraa haga guyyaa 21 guyyaa 4 jechuudha. Guyyaa sadiif obboloota kennaaf sagalee ta'uudhaaf magaalaa Mushin jechuun mootummoota idil addunyaa wal gahaa I think guyyaa san na fakkaata Joe Biden mootummaa Ameerikaas ni dhufa na fakkaata. Magaalaan Mushin magaalaa guddoo lammaffaa biyya Jarmanii magaalaa giddugala dinagdee Jarmaniitiin magaalaa sanitti Oromoon biyya Jarman jiru karoora qabna sagalee isinii ta'uudhaaf waajiba nurra jiru ofirraa buusuudhaaf dirqama waan qabnuuf jechuudha. Ala bullee sagalee isinii ta'uuf dirqama qabna akkuma nu dhoonnannee kaanii kanatti ammoo biyya kanatti beektaa of dura torbaan tokko dura karoora qabattee hayyama mootummaa gaafattee bakka sanitti hiriirri si hayyamama. Kanaaf hawaasni keenya daasboora biyya Ameerikaa jettan Kanaadaa Awustiraaliyaa biyyoota Awurooppaa ardii Awurooppaa garaagaraa keessa jettan kanarratti qophaa'a nama biraatiif yaada dabarsaa akka isaan yaada dabarfatan waa'ee daasboora irratti komii qabdan sirriitti ibsadha. Daasboora irraa komii qabdan yaada xumuraa wayii kennadhee baa kana bas wanni biroon jiru isin itti nuufufaa hiriira nu baha nullee ilma namaa keessaa tokko amma boriiftaan illee eegaluu odannu ani nama sitti haasa'u kun illee torbaan takka booda waan ta'u hin beeku wallahi. Bas wanni jarri dhufnaan harka ol qabu bichaadha booji'aa akka booji'amaa ta'e gaafa achi keessa waan illee jara saasu tokko jechuudha. Nun dagitina yeroo kamittuu jechuudha sagalee nu ta'a baay'ee takka isin galatoonfannaa baay'ee hiriira nu barbaachisa. Warra mirga namaatiif falmu san duratti nu ba'a nutillee ilma namaa keessaa tokko ammallee du'aa illee nu bira dhaabbadha rabbitti illee nu iyya. Rabbi jedhaatu karara taa'uun hin ta'u kanuma jedha. Baay'ee takka isin galatoonfannaa hiriira tolchaa nu ba'a. Obboleessi keenya daasboora Oromoo nuti ilma namaatii miti. Gaafa siyaasa kufee hiriira bahinaati. Nu dhumaa jirra. Borcarraan keenya warri ala jirru iyyuu Saudi Arabiyaa keessa
carraa obboloota kennatu nu mudachuuf deema. Warri ala jirrus warra kana caalutu jiru. Manadha biyya Saudi Arabiyaa keessa. Kanaaf har'a yoo sagalee nu taane boris carraa kenna kana kitilaan dhumuu deemna. Sagalee nu taasin jechaa jira. Komii diaspora ibsachaa jira. Okay, amma nama biraa inni galchu. Okay, Khalil Muhammad si ergee jira. Kanaaf Khalil Muhammad iseentu jira. Mobaayila keessa yoo cinatti hin goone iseen. Mobaayila keessa cinatti godha. Kanaaf nuti ilmaan Oromoo biyya alaa keessa jirru, biyya diaspora Awurooppaa keessa jirru, amma hawaasni Oromoo biyya Jarman karoora qabatee jira. Waan nama gammachiisu. Guyyaa sadiif konferensii walgahii mootummoota Awurooppaatu jira. Joo Baayidenis hin dhufa jedhamee eegama. Mootummaan Ameerikaa guyyaa sana. Bakka jarri konferensii ta'anitti, bakka jarri walgahii ta'an sanitti hiriira isinii bahanii sagalee isinii ta'uuf guyyaa sadiif uummanni hawaasa Oromoo biyya Jarman of qabee sagalee isinii ta'uuf qophii eegalee jira jechuudha. Kanaaf akka nullee rabbiin milkeessee sagaleen kennas dhageettii argattee bakka barbaaddu soddeettuuf du'aayiidhaan akka isin bira dhaabbattan isin gaafadha. Naasir Waliyyi iseentu jedha. Okay. Taaju Shurrubbee baga dhufte. Taaju Shurrubbee. Artist Taaju Shurrubbee wajjin deemnee boloota kennaaf sagalee taanaa abdii qaba. Okay. Nama biraatillee isin ergee jira. Okay, ammallee isin deebi'a. Yoo isin warroota amma haaraa dhufaniif. Abdurrazaaq Muhammad. Okay, isin ergee jira. Amma wanti nu gochuu dandeenyu tokko diasporaan Oromoodhaa obboloota keenya kara hidhaa keessaa baasati biyyatti nu galchaa osoo hin taane Jarmanii mootummoota addunyaatiin kan jedhu manuma hidhaa san keessa kaa'anii seerri addunyaan mallatteessitee jira. Booji'amaa waraanaa tokko osoo lolu waraana irratti yoo qabame booji'amaan sun ajjeefamuu qabu. Haala itti booji'amaan qabamuu jira. Mootummoonni namni tokko yoo ati isa qabanne addunyaa meeshaa lolaas itti gurguru. Suudi Arabiyaallee mallatteessitee jirti. Biyyi addunyaa kanarra Chaayinaallee biyya feetu jechuudha. Booji'amaan tokko haala itti kunuunfamuu fi qabamuu jira jechuudha. Egaa lubbuudhaan qabee harka kennatu taate jechuudha. Har'a obboloonni keenya ammoo mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran. Mana hidhaa Suudi Arabiyaa mana hidhaa siidil addunyaa keessatti hidhamaan tokko mirgi hidhamaa hoo maal akkamitti qabama kunuunfama kan jedhu kan mootummoonni addunyaa mallatteessatu jira. Seera Suudi Arabiyaan adda qubaasitti tubattee hin jiru. Seera san Suudi Arabiyaan mallatteessitee jirti jechuudha. Namni Suudi Arabiyaan seera balleessee biyya Jarmaniitti yookaan immoo biyya kamitti yookaan jedhamu taate ati Suudi Arabiyaa irra dhufe jedhamee mirgi isaa salphamuu qabu. Ilma namaati. Kabaja ilmi namaatti malu karatti biruu kennee miidha ilmi namaa nuu kenne mootummaa zaalima nurraa fudhachaa jiru jechuudha. Kan akka nu deebisu isa gaafanna jechuudha. Amnesty International, Human Rights, mootummoota addunyaa hunda jechuudha. Mana hidhaa keessa taa'ee namni tokko hidhame to'annoo jala oolee uffata isaan malu uffachuu qaba, dhiqachuu qaba, ispoortii dalaguu danda'uu qaba, qilleensa argachuu qaba, guyyaatti sa'aatii akka illee taatu su'aala malee qilleensa argachuu qaba. Hidhamaan tokko yaala argachuu qaba. Dhukkuba daddarboodhaan sanuu mana qophaatti osoo shiidanii gaari. Gogaan nama tokkoo yoo namni tokko dafqaa wanti ta'e hundi achi keessa wanti kun hin oolu. Namni keenya wayii jaallatu bara hammata waliin maxxanee rafa. Bakki silaa rafanuu hin jiru. Balaadhaan gubbaa ilma namaa hayyuwaan akkasitti kabaja irraa fuudhanii ilmaan Oromoodhaa irraa akkasitti dararaa jiran jechuudha. Isa kanaaf sagalee kana jechuudha. Akka ilmi namaa qabamu tokkotti akka qabamaniif akka yaala argatan akka gartee qaama dhiqachuu danda'an qilleensa argachuu akka danda'an dhukkuba daddarboodhaaf akka hin saaxilamne iddoo gaafii iddoo gartee ilma namaatiif gaafeetti akka isaan hidhaman akka gartee hidhaadhaan nuunii kenaa hidhaadhaan manuma hidhaa keessa taa'anii lubbuun akka isaan jiraatan akka duraan dhukkubsan akka duraan beeluuf maaliif waggaa kudhan achi keessatti ilmi namaa tokko duura waggaa kudhan irratti bahuun numa jedhu obboleeyyanni keenya jechuudha. Kanaaf nuti kana gabbaanee diasporaa dhiyyuu qabna jechuudha. Achumaan ammoo mootummaan Itoophiyaa yoo dhugatti kan harka keessaan qabu jiru taate lammiilee Oromoo kan biyya keessa jiran hiriira mootummaan miidiyaa isaatiin labsu qabu. Mootummaan Oromoo mootummaa diqaalaa akka inni ta'e qabeetu maalidha? Har'a osoo obboleeyyanni keenya akkanatti dararamanii dhumaa jiran har'a osoo gammoojjii Oromiyaa keessatti ilmaan Oromoo beelaaf saaxilamanii rakkoo fi gadadoo kana jedhamneef gaaga'ama hoongeedhaan saaxilamaa jiranitti Affaar dhaqee mootummaa Affaariif birrii miliyoona 50 kenna. Faasiladas kilabii Gondariif 25 miliyoona farra bal'aa. Mootummaa harka lafa uummata dayyuusa
wajjin dhalanne dayyuusa wajjin jiraachaa jira jechuudha. Uummata namooma hin qabne. Okey kana mootummaan biraan bookaan immoo lammii biyya biraa akkamii nama jechisiisa gaafii keessa nama galcha jechuudha. Mootummaan qabu. Uummata daasbooraan hin jiru. Hanga har'a daasbooraan hin ture. Dhugaa dubbachuudha. Daasbooraan Oromoo ka biyya alaa jettan waajiba keessan ifirraa buusa. Wanna namallee irra deebi'ee isin jiru. Telefoona keessan cinatti yoo gootan malee seenuu anamma nama lama sadii yaalee yoo na seenne kana caala wannan jedhu tokko hin jiru. Dhaamsatti jetana na dabarsaa daasbooraa Oromoo biraan naa gahaa. Dhaamsatti jetana hawaasa Oromoo biyya keessa jiru qaama mootummaa keessa kan jiru bakka barbaade jiru naa gahaa. Kun siyaasaa miti. Kun jireenya lubbuu ilmaan Oromootii fi lammiilee biyyuma Itoophiyaa jedhamtu saniiti. Lubbuulee isaanii baraaruudhaaf yoo murtii kana mootummaan Itoophiyaa akka itti murteessine taate mootummaan isaa kanaaf hiriira hayyame gamtaa Afrikatti dhaqanii hayyatanii xalayaa galfatanii imbaasii Saudi Arabiyaa magaalaa Finfinnee jirutti irraa baanii viidiyoo fi suuraa itti galchanii haa argu ambaasadaricha jiru. Imbaasii Awurooppatu guutu cufatu biyya san jira. Ka Ingiliz, ka Ameerikaa, ka gamtaa Awurooppaa, Yuunaayitid Neeshinii, IOM hundi yoonichiisanii magaalaa Finfinnee keessa jira. Waajjira san hundatti akka hayyataniif mootummaa silaadha miidiyaa isaatiin labsee lammiilee kana baraaruu qaba. Hundi isaa silaa bakka tokko keessaa fi alaan dhaabbannee yeroo gabaabaa keessatti akka furmaata argatan inshaallah abdii guddaa qaba. Inshaallah akka itti naftu numa bariitii namoota seeratti jiru na fakkaata. Kanaaf kanaaf hundi keenya ilmaan Oromoodhaa obboloota keenya kanaaf sagalee tokko qabna. Keessaa fi alaan harka wal qabannee yoo nuti irra isaaniif sagalee hin taane yoo nuti irra isaaniif hin dhaabbanne namni isaaniif iyyuu hin jiru. Yoo abbaan iyyate ollaan namaa birmata. Yoo ati saba keetiif iyyite addunyaan si dhageetti. Sabni akka keenya baay'ina hin qabne akkamitti addunyaa irra dhagaamee biyyattii Itoophiyaa akka gilgileessan beekama. Ajandaa isaanii ajandaa addunyaa ta'e jechuudha. Nutiin uummata miliyoona 60 maqaan lakkaa'an kun booyyee fi karkarra wajjin jechuudha. Maqaa miliyoona 60 jennee lakkaa'an kun har'a sagaleen keenya addunyaatti dhagaamuu dadhabe osoo gabbaarii dhugumatti tokkummaadhaan keessaa fi alaan akka wal qabanne daqiiqaa takka sakandii takka keessatti addunyaa irra dhagaamne gaafii keenya deebii argachuu danda'a. Ka gaafii dhugan abiyyii miti. Abiyyii miti gaafachaa jiru. Mootummoota addunyaatii fi mirga namaatiif qaamota falman gaafachaa jiru jechuudha. Kanaaf nadidee jira. Waan ta'een beeku namoota hedduudhaaf illee ergee jira. Ishinaaf Oromiyaa siif ergame. Nadidee alisin ergaa jira. Nama tokko qofa sinnaafesse. Kanaaf kaarraaf jedhe asumarratti dhaaba. Dhugaa dubbachuuf baay'ee waan onnee nama cabsu. Waan qalbii nama cabsu. Waan habiilee namaa tuqaa. Gocha gara jabinaa. Gocha shukanneessaa. Hammeenya hamaa ilma namarratti raawwatamne mootiin zaalimni mootummaan zaalimni Saudi Arabiyaa ilmaan Oromoo irratti raawwate. Wallaahi laazim seerri rabbiiti miti. Seerri ilma namaa barreesse. Ilmi namaa Awurooppaatti dhalatee barreesse. Mirgi keenya biyya kanatti akkamitti kabajama kan jiru anaas jiru qofatu beeka jechuudha. Anaa fi lammiin biyya kanaa inni lammummaa biyya kanaa ta'ee ani lammii biyya kanaa hin taane ilma namaa ta'uudhaan qofa seera duratti nulachuu wal qixa. Inni abbaa biyyaati ati baqataa dha'uun ni jedhu jiru. Wallaahi laazim hin jiru. Wallaahi laazim hin jiru. Biyya Awurooppaa keessa jirraa miti hin jiru. Ati gurraacha inni adiidha wanni jedhu hin jiru. Neeffattee bara hin jiru. Nulachuu wal qixa mirga qabna jechuudha. Yoo hidhamne illee mana hidhaa tokkotti hidhamna wal qixa. Siree inni irra fura rafu shaawarii inni dhiqatutti dhiqata. Qilleensa inni fudhatu san daqiiqaa fi sa'aatii illee wal qixa. Garuu biyya Rasuulli alayhi salatu wasalaam keessaa bahan biyya Qur'aanni Rabbii diina Rabbii itti bu'e keessatti yeroo ilmaan nama ta'uu isaanii qofaaf akkanatti dararaman kumaataman lakkaa'aman arguun waan baay'ee tokko qalbii nama cabsa dhugaa dubbachuudhaaf. Mootummaa naatoo namaa hin qabne mootii naatoo hin qabne mootii zaalimaa jedhanan. As-Sa'ad Ismaa'il kun anaaf mootii zaalimaa mootummaa zaalimaati. Mootummaa ilma namaa haywaanaa gaditti ilaalu jechuudha. Har'a faradoonni isaan ittiin kaachisan
Gaalli isaan ispoortii ittiin garsiisan. Ra'oonni isaan qalatanii nyaatan ilma namaa caalaa kabaja argatti biyya sanitti. Fardaaf gaala warqiitti dhan. Mormatti hiree warqiitti kaan. Maallaqaan itti wal dorgoman. Zamanul akhir keessa jira beeka. Kun zamanul akhirii beeka. Garuu lubbuun ilma nama tokkoo kabaja dhabdee. Lubbuun ilma namaa haywaanaa gadi taatee arguu caala wanni na gaddisiisutu kun jiru jechuudha. Wanni nama gaddisiisu kun jiru. Kanaaf nuti ammoo mootii zaalimaa kana keessa harka mootii zaalimaa kana obboleeyyan keenya baasuudhaaf bakka jiru tokkummaadhaan kaanee sagalee ta'uu qabna. Tokkummaadhaan harka keenya ol qabannee rabbii keenya kaaliqatti iyyachuu qabna. Cinqaa isaan keessa jiran kan akka irraa laaffisuuf rakkoo fi gadadoo keessa jiran kana keessa akka isaan baaniif rabbii keenyatti harka ol qabannee rabbiin obboloota keenya haa kadhannu sagalee keenya humna dandeenyu qabnuun iyyinee sagalee haa taanuuf obboleeyyan keenya. Kanuma isin jedha nagaa keessa na oolaa nagaa keessa na jiraadha yeroo gabaabaa keessatti inshaallah amri rabbiitiin biiznillah obboloonni keenya hidhaa amma jiran kana keessa numa ba'an. Akka dhiitatti naftu jechuudha. Kanuma isin jedha ulfaadha wayyamaa naa galatoomaa obboloota keenya rabbii san isin haa dhaqqabu. Rabbitu nama dhaqqabaan isaa ilma namarra tarbiitu caalaa. Rabbiin akka fedhe malee akka ilmi namaa fedhe wanni ta'u jiru. Rabbiin gartee obboloota keenya akka lubbuun achi keessa isin baasu. Rabbiin gartee kan dhukkubsate illee akka nu fayyisu. Harka keessa nu qaba. Rabbii keessatti kaaliqatti yadda. Haga dandeettaniin ammoo beekumsa rabbi isinii kenneen dandeettii isinii rabbi isinii kenneen bakka dandeettanitti sagalee dhiibbaa gochuu dandeettan hundaan obboleeyyan keessaniif dhiibbaa gochaa bira dhaabbadhaa isin jechuu barbaada. Galatooma ulfaadhaa nagaa keessa na jiraadha nagaatti na oolaa.